Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Yaa obboleeyyan Islaamaa, wahin isin ibsuu fedha. Waan kanallee egaa xiqqoo anuma ulfaattillee wanni gariini sheekni maal godhaa waan akkanaa faa dubbata jechullee numan sodaadha. Yoo gaa isaan yaaboo warra durii waan zamanaa kanan beekanii waanuma dur haasawa waan zamanni itti kute jechullee numan sodaadha. Haa ta'u akkasuma wajjin gaa sodaa namaa tanarra tanuma Rabbiitu irra jabduudha. Wanni isinii dhaamuu fedhe kun yoo jiraate qaadhimaan jaarsaa miti ja'a duuba. Mee qaceellotti waan kana laalaa duuba. Qaadhimaan jaarsaa miti duuba. Namni tokko yoo si qaadhimate obboleettii Islaamaa yoo wal qaadhimattan gama gama yoo Rabbiin keenya nuu dabarse wal fuuna jechuma ta'e kun amma duuba. Yoo Rabbiin nuu dabarse wal fuuna, atilleen naa taate anilleen sii tahe jechuma duuba. Qaadhimaa jechuun kana. Ganda dhaqanii gaa biyya teenyatti intala teessan nuu kennaa jedhanii yoo Rabbi isinii kenne isinii kennine jedhaniini namni wal biraa gala duuba. Qaadhimaa abaluuti jedhaniit gandi kun hundi beeka, intalli sun intala kabajaati, namnilleen maqaan dhawu qaadhimaa namaati jedhanii kabajamtuudha, kalaas namni isii kadhachuudhafillee hin deemu, dardarillee yoo arganillee hin kajeelu, qaadhimaa abaluuti jedhanii kabajamtuudha duuba. Qaadhimaan akkana qaadhimaa jechuun duuba. Qaadhimaan tun amma jaartii jechuudhaami. Gurbaan si qaadhimate kun jaarsa kee jechuudhaami amma. Intalti ati qaadhimate tun jaartii teeti jechuudhaamiti. Wal fuuna jechuudha. Yaa ummata keenya, yaa shamarran keenya, yaa dargaggoota keenya. Meeshaan ammayyaa ta gartee karaa adda addaatiin wal qunnamtan akka ammaan taa'ee irratti haasa'u tunii fi taree akka isin tana caaltullee beeytanii sirree meeqa beeytanii Rabbii keessattu isinitti beeka. Meeshaan tunii subhaanallah meeshaa gama lamaan qaraati duuba. Gama lachuun ni murti duuba. Kheyrittis dalaguu feetu nu akka nuti amma irratti haasofnu kana sharritti yoo deebitees takkaa sharrii kanaa duniyaa gubbatti hin garre duuba. Haala ammayyaa namni dammaqee qaadhimaa dur nuti beeynu sanirraa baatanii qaadhimaa jaartiin seenaa. Qaadhimaa jaarsan seenaa obboleeyyan Islaamaa duuba. Waan jaarsa wajjiin tahan qaadhimaa wajji ta'uu hin dandayan duuba. Haasawa adda addaa ka jaarsa ufii wajji haasawan qaadhimaa wajji haasawuu hin dandeessu duuba. Abadan Rabbiin irraa si gaafata duuba. Mucaan tokko qaadhimaa kiyya jettee teessee waa'ee jaalalaa tilifoona irratti yoo'aawu waan amma irratti haasawan kana irratti waa'ee jaalalaa jalaa kaaftee hamma ati bakka teessu tanatti rakkattu hanga inni achi rakkatutti waa'ee kana waan silaa jaarsaa jaartiin wajji haasawa wajji haasawuun shari'aa islaamatti dhoorkaadha hunduu. Rabbiin walaa taqrabu zinaa hoggaa je'ee zinatti hin dhihaatinaa hoggaa je'e zinaan kun silaa mee itti hin dhihaatinaa jechuun maanaan maal jechuudha? Muqaddimaatu zinaa jedhaniini waan mata duree zinaadhaa, zinaan akkanuma samiin bu'u bar mata duree qabaa bar, mata dureen haasawa amma kana nu haasawa karaa tolchu kana, haasawa tilifoona irratti haasawamu, haasawa jaalalaa kana, haasawa waan adda adda irratti haasawamu kana, kanaa zigaala si jidduu fixee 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 yogga wali dhuftan akkuma jaarsaa jaartiiti duuba. Ka Rabbiin walaa taqrabuu jee sun kana malee dalaguu san qofaa miti duuba. Sun bar xiqqo dheeratee itti dhufa namni bar. Walaa taqrabuun sun kana dhiiraa dhalaa walin laaqamuu, dhiira dhalaan gartee waan hin taane kana wajji haasawuu, dhiira dhalaan kophaa wajji bahuu. Laal, qaadhimaan kophas wajji bahuu hin dandeessu. Makiinaa takka qofa wajji isin lamaan yaabbatanii wajji deemuus hin dandeessu. Bakka bashannanaa takkas wajji dhaquu hin dandeessu. Bakkuma takka wajji dhaquu hin dandeessu haga nikaa godhattutti duuba. Yaa dubartii Islaamaa ufirra kisheessinaa hadaraa wanni isinii dhaamu yaa shamarran keenya duuba. Afaan kanaan af minshaar goonee afaan kanaan dhiira qabna jettanii uf hin cinqinaa, dhiirti qaqqabamtus hin jirtu duuba. Isinit taphatuudhaa deeman malee dhiirti qaqqabamtus hin jirtu duuba. Hogguma akkana afaan minshaara kan ati taate a'aa tuni waan taatu tana biratti akkanaa tun nama biroottis akkanuma mee tana yerumatti dabarsineetiin anta biroo laalladha garaasaa keessa jira, wallaahi itti amane 80% yoo 90 akkanaa jira duuba. Ani waanin muuxannoo qabuu fi haasawa kana niin beeka, niin dubbisaa, niin laala, niin qara'aa, niin arga duuba. Akkanuma manaama, akkanuma waan warra dura haasawa jechuu sitti hin fakkaatin abadan duuba. 90% dhiiraa intala akkanaa tana yeroof itti fayyadachuudha niyyaan isaa. Booda as deebi'ee maal nuun ja'a, sheekha intala sharafa qabdu, ta ulfina qabdu, naa barbaadii ja'a duuba. Ka biyya san jirus asii nutti dawwala duuba. Intala sharafa qabdu naa barbaadaa jedha. Ufiifuu immoo akkuma biroo tokko jiraa beek. Ati asii sit taphataati ta sharafa qabdu ta ulfina qabdu barbaada inni. Ati sharafa hin qabdu duruu si beeke duuba. Fuudhaa fi heerumni qooda Rabbiiti shamarran Islaamaa. Qooda Rabbiiti. Abadan waan Rabbi sii qoode malee heerumuu hin dandeessu duuba. Wanni takka illee maa tasquxu min waraqatin illaa ya'lamuhaa. Baala mukaa ka bu'u Rabbiin ni beeka mukarraa baala bu'u duuba. Heeruma guddaa kee kana wallaalaa Rabbiin. Fuudha guddaa kana wallaalaa. Heerumni afaaniin haasoynee arra bilcheessinu hin jiru, Rabbiin duruu godhe duuba. Wani nurra jiru kabajaa teenyaa fi ulfina keenya eegganneetuma fuudhaa fi heeruma keenya san eeggatuudha duuba. Ulfinaa fi kabajaa teenya qabannee eeggatuudha. Ufiif dhiirti baatirii fudhattee barbaada boollaa fi qarree seentee manatti dhufte, odoo girdoo hidhattee umrii mana teessee dhufanii manaa si baasan, siitu irra sharafa qaba duuba. Fuudhaa fi heeruma hin dhaadheessan duuba. Uf hin dhaadheessu namni duuba. Warri uf dhaadheessu warra Rabbitti hin amanini duuba. Warra kuffaaraa, ka biyya kuffaaraa, warra qaama fi dhaadheessu. Warra qaama tolchuudhaan dhiira harkisuu barbaadu. Warra sagaleedhaan dhiira harkisuu barbaadu. Gaaf tokko Chaayinaan dubartii gara meeqa dhihaatu jedhan, amma xiqqoo zamanaan narraa ture ni irraanfadhee, sharikaan takka, kaampaaniin takka dubartii leenjiftee koflumaa fi dhiira akkatti qaban irratti dubartiin 50 jaarsa harkattee jedhan duuba. Dhagarse alaal. Warri kanaan bultii barbaadu, warri kanaan jiruu barbaadu ummata Islaamaatiin abadan duuba. Kun ummata kuffaaraati duuba. Waan san dhaaltanii, waan san dhaallee, dhiirtinis akkana godhachaa, dubartiinis akkana godhachaadha. Waan guyyaa Rabbi wali isin fidu hin beeyne, yoo feete ati biyya bahaa jirta, inni biyya dhihaa jira. Umrii tantee teessee waan hin taane haasoytee kanaan uf cinquu, wanni ati arrabaan haasoyte qalbi gad dabarte, qalbirra si buute, qalbirra hoggaa si buute hirriibatti dhabda duuba. Hirriiba idana dhabaa bulta, waan haasoyte saniin hirriiba dhabaa bulta, kana olii gad qabda. Ganama hoggaa kaate dalagaa hin dandeessu duuba. Waan Rabbiin guyyaa fedhe qaddaruuf ati asitti uf cinqitee odoo bakka san hin gayin fashala uf fidde duuba. Kanaafuu obboleeyyan Islaamaa, hoggaa waa haasoynu, hoggaa waa katabnu, namni isin kajeelellee yoo jiraate, yaa nama dubartii kajeelu, dubra kajeelullee yoo jiraate, fuudhaaf kajeeluun dhoorkaan qabu duuba. Laakiin biyya takka teessee biyya takkatti hin dilaawin duuba, hadaraa wanni sii dhaamu duuba. Intala takkaa birallee hin gahin, ta takkaa ammallee fuula sii footoo fi wama takka takka irratti malee hin argin, biyya biroo biyya bahaa teessee biyya dhihatti dilaawuu duuba. Halkuu dilii dalayda, hogga dawwalturaa dilii dalayda, hogga bilbilturaa dilii dalayda duuba. Fageenya lafaa si dhoorke malee isin lamaan kun badii hojjetuudhaaf waa takka daangaan isin jidduun jiru. Katabinaa si hima kana duuba. Kana numa katabe, Rabbi dhoysuun hin taatu. Shirri Rabbi naaf isin jalaa dhokata malee shirri kun Rabbi irraan dhokatu duuba. Isiniin amma asirra teessanii asirraa halaalatti wal dhungattan. Isinii as teessanii waan adda addaa, waan silaa jaarsaa jaartii wajji haasawan, iccitii hirriibaa, iccitii dhokattuu Rabbiin dhoysatti godhe warri as taa'ee wajji haasawu kun osoo wal bira jiraate akka badiif saaxil bahu 80 ani ittuman amana duuba. 80 ittin amana kana. Laakiin nam tokko tokko ka Rabbiin isa eewwalu, ka sharafa Rabbi godheef numa jira duuba. Irra hedduun dubartii bakki itti dubri fashale bakka kana duuba. Guyyaa dura eegaltu zigaala itti seenta, oduma deemtu hayaa fi kabajaa ta'e irraanfatta, bakka jirtuu irraanfatta, namtichi sun silaa si bira jiraatee badii dalayda duuba. Waan fokkattuu kanaa tanarraa uf eegaa, hanganarrallee keessa deemuuf isintu narra beeka, isintu hojjataa jira, la suutan isin hima, wal sobuun gaariimi, isintu waan akkanaa dalagaa jira. Irra hedduun namaa dardaraa fi shamarran akkana dalagaan isaaniiti. Ni beeytan isinis, Rabbiin isinif beeka. Horii kee israafan godhin jedhu, quba kan kee ka wahiin dalaydu san, arraba kee ka akkasiin haasoytu san, arrabni kun arraba Rabbiin sii kennee beekitu. Inna sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula, Qur'aana kanatti amanaa duuba. Ijji, gurri, onneen waan dalaydirraa ni gaafatamtii jedha Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Hujiin gurraa maali? Inna sam'a jaabar wal basara jaabar, hujiin ijaa maali? Fagoo jirraa kunumaan qabu, akkamiin fagoo jirtan? Hujii gurraa jechuun maal jechuu dura? Hujiin gurraa baaxila dhaggeeffatuudha duuba. Waan fokkataa bocola kana dhaggeeffatu hujiin gurraa. Hujiin ijaa yoo ijaan Rabbi ijaan laaluudha. Suuraa tante akka jirtutti yoo footoo yoo Skype fi waan takka takka irratti mul'attee akka nama jaarsa ofii fuula dura taa'utti kashiifa taatee suuraa san dabarsuun, Allah, maaltu hafe? Kun zinaa as. Zinaan ijaa ijaan laaluudha jedhu Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Zinaan harkaa harkaan qabatuudha jedha. Zinaan gurraa dhaggeeffatuudha jedha. Zinaan miilaa gama san deemuudha jedha. Hundi ijji zina gooti, gurri zinaa godha. Ahaa, zinaa jechuun tokkichuma saniif beeyte ati. Ati hoggaa akkana dalaydu, suuraa ta'e akkana ergitu nama ajnabiyyi tokkotti. Suuraa sanuu kashiifa. Kana birallee dabartee mul'attee, kashiifa mul'attee akka nama jaarsa ofii fuula dura taa'utti hoggaa namtichi sanii mul'attu maal dalagaa jirta? Maaltu si hafe waan jaarsaa jaartummaa? Qaata si taajjabe namtichi sunuu duuba. Qaata si taajjabe duuba. Miciyyoon arra fuula kiyya duratti akkana godhatu tun nama biroo biratti akkama godhatti waan jiru duruu katabe sheeyxaanni, kana dalagaan isaa duuba. Ofirra kisheessinaa. Guddaafaa of hin godhinaa. Sooftii harkaan haqatan of hin godhinaa. Isin ummata qaaliidha. Dubartii Rabbiin isin qaaleesse. Boolla jiraattan dhiirti dhuftee isin fuuti duuba. Katabaa kana naa isin hima. Boolla yoo jiraattan duuba. Ammoo fuunii fuudhaaf heerumni qooda Rabbiiti duuba. Rabbiin namaa qoode, duruu qoodame qoonni kun duuba. Waan sii qoode san numa dhaqqabda. Wanni sirra jiru sabbartee eeggatuu qofa. Bultiin turuun ni mala, daftee namaa dhufuun ni mala. Kuni qooda Rabbiiti duuba. Hadaraa obboleeyyan kiyya uf eegaa. Hangalarrallee keessa dheerachuun fedhu galatoomaan isiniin ja'a. Ammoo dhiifama gurguddaan isin gaafadha. Yoonin an waan akkanaa hin dubbanne namni biroo kan dhufee dubbatus hin jiru. Abbaa birootis hin qabdu. Dubbadheetuma Rabbi irkadhee dardarri tokko tokko yoo nan mufates umaatii miti. Akkasi gaa insha Allah. Jazakumullah khairan.